qabatee bu'uurfame. Galatooma jazakumullahu khairan jecha egaa miidiyaan kun yoom bu'uurfame eenyuun bu'uurfame eenyuuf bu'uurfame waan jedhu yaada guddaa irraa nu kaastanii gahee miidiyaan kun taphataa turellee waa hedduu nu kaastan. Gaafa bu'uurfamuu akka jaarma sumayyootaa fi bilaalota waan jedhamuun bu'uurfamee fi eegasi haala isaan ofirraa ka'anii hojjechaa turaniin sadarkaa amajjii bara 2016 raadiyoon Nurul Hudaa akka bu'uursan nuuf himtanii. Egaa amma immoo sadarkaa raadiyoo irraa guddatee gama miidiyaatitti eega jijjiiramee TV banatee waggaa tokkoffaa isaati. Mee hawaasni Islaamaa kun gaheen inni gaafa raadiyoo yookiin sanaan dura gaafa jaarmayaan ture irraa eegalee hanga har'a gaafa TV banateetiin miidiyaadhaan hawaasa isaa kan biyya keessaa kan biyya alaa kan addunyaa hunda irra jiran ittiin ergaa dabarsaa jiru kana hawaasni hangam tokko fayyadamaa jira maal fayyadamee jira hawaasa kanaaf bu'aan jaarmaya kanaa yookiin jaarmeen sumayyootaa bilaalotaa kanneen miidiyaa kana bu'uursan buusan maal jettanii yaaddu? Kuni gaafii murteessaadha. Tokkoffaa miidiyaan kun gaafa toora raadiyoodhaatiin hawaasa tajaajilli inni kennu fayyadamtoota irra caalaa sooshaal miidiyaa fayyadaman qofa. Hamma murtaa'aa jechuu dandeenya baay'ina isaallee haa baay'atanii jechuudha. Har'a immoo tinuu gaafa toora saatalaayitaatti guddatu kan kaleessa kumoota hedduun tajaajilaa ture sanirraa har'a immoo tinuu hawaasa miliyoona hedduutti tilmaamamu guutuu addunyaa jiru. Kan biyya keessaallee kan intarneetaan fayyadamne moobaayilaan fayyadamne taa'ee foddaa televiizyinaatiin akka irraa baratu. Akkasumallee kaleessa gaafa sadarkaa raadiyoo san hayyoonnummaan isarra barumsa kennaniin illee kan haalli isaaniif mijatee intarneetni isaaniif mijatee barsiisuu danda'an qofa har'a sanaa miti baadiyyaa hunda keessa seenee hayyoota islaamaa dhokatan kan haji ebaluu shee ebaluun achi jiraa qofa gurra beekaniin maleeni beekumsa isaaniif dandeettiin isaanii kan uummata bira hin gahin mana manatti dhaqee beekumsuma san iyyuu fuudhee bal'inaan uummata biraan gahaa jira. Gara irraa baratuutti illee hawaasni keenya isa gaafsaniitii ol har'arraa fayyadamaadha. Maaliifuu sadarkaa intarneetaatii fi sadarkaa saatalaayitaa jechuun wal faallaadha waan ta'eef jechuudha. Irra guddaa hawaasni akka gaariitti irraa fayyadamaa jira jechuudha. Kabiraan mootinuu yoon ilaalle gaafuma gara saatalaayitaatti gadi baanee bara dabre isa eebbisuudhaaf sagantaa isaa waraabbitti seennu humna hammanaa hin qabnu. Har'a istiidiyoon isaa bakka gaafasiisan caalaa dabalee bal'atee ogeessi isaa itti dhufee bifa sana keessatti haala bal'oo keessa jira. Gama hawaasaatiin yoo fudhanne hawaasa jaarmaa keessa jiruun alattis gaafa inni saatalaayitaatti guddate irraa kaasee hawaasa biyya alaa jiran keessa fakkeenyaaf asuma biyya Suudi Arabiyaa fudhanne hawaasa magaalaa Riyaad, hawaasa magaalaa Makkaa, hawaasa magaalaa Jidda miidiyaa kanatti makamanii waan qabaniin gumaachanii jiran jechuudha. Gama biraatiin ammoo achi asitti ammalleen hawaasni keenya biyyoota biraa jirulleen biyya alaa jirulleen miidiyaan kun akkuma hojiin isaa guddataa deemuun baasiin isaalleen kennaan inni hawaasaa kennu sun illeen dabalaa deema. Hawaasni hamma tokko irraa fayyadamee jira. Garuu miidiyaa kana kunuunsuu biratti haa ta'u hawaasa keenya irraa hanqinni ni jira. Kun ammoo fooyya'uu qabaata. Maaliifuu jennaan wanti kun kaayyoo islaamummaati waan ta'eef. Kaayyoon islaamummaa kun ammoo nuti tindhisnee nuti jabeessinee fuulduratti hin deemnu malee waan kana bu'uursinee asiin geenya jennee har'a kan biraa gallu ta'uu hin qabaatu. Maaliifuu asitti hafuu danda'a abbaan biraa isa kunuunsee kaasuu danda'u hin jiru waan ta'eef jechuudha. Kanaaf hawaasni keenya bira dhaabbatu yeroo yerootti itti dabaluu qabaata malee irraa duubatti deebi'uu akka hin qabaanne asumaan isin ibsuu barbaada. Obboleessa keenya Abubakar hedduu galatoomi jennaani yaada bal'aa bu'uurfamarraa kaasee hanga har'aatti eenyuun bu'uurfame maaliif bu'uurfame yaada jedhu akkasuma jaarmaarraa kaasee sadarkaa raadiyoo akkasuma raadiyoorraa kaasee sadarkaa saatalaayitiitti akka guddatee fi guddina kana keessatti hawaasa bal'aa hawaasa biyya alaatii fi biyya keessaa beektota dur namni quba hin qabne hayyoota keenya hayyoota islaamaa daa'iiwwan islaamaa kanneen baadiyyaa fi magaalaa keessatti barsiisan kan barsiisuu isaanii kana jiraachuu isaaniitu namni quba hin qabne hedduu ol baasee miidiyaan kun akka nu barsiisee irraa nu kaasanii. Egaa asumatti aansee ustaas keenya ustaas Jamaal mee miidiyaa kana bu'uurfame hanga har'aa gahee kana duratti akka hawaasa islaamaa biyya keessaatii fi biyya alaatitti deeggarsi isaa kan eegale waggaa tokko dura gaafa saatalaayitii TV Nurul Hudaa ta'eetiin ol bahudha. Sana dura
kanamuu isa hin beekne jaarmaa sumayyootaa fi bilaalootaa fi miseensota isaa warra achi keessa jiran qofaan kan kunuunfamee fi to'atamaa kan turedha. Amma immoo mee gaheen akka jaarmayaatitti warri dura kunuunsee bu'uursee kunuunsee har'aan gahe akkasuma hawaasni bal'aan afaan kana dhagahuu fi afaan TV kana fayyadamaa jiru hundi akka amantii islaamummaatitti gaheen TV kana gargaaruudhaaf isaan qaban maalii jettan akka jaarmaatitti bu'uursanii har'aan gahanii har'a dhaabachuu qaban jennamoo itti fufuu qabna achumaan hawaasni islaamaa hoo maal gochuu qaba yaada jedhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Galatoomaadha. Hawaasni sumayyootaa fi bilaalota jalqaba wanni maqaan moggaasni sumayyootaa fi bilaalota jechuudhaan maaliif sumayyoota irraa kaa'a jechuun nama hedduu gaafii itti ta'uu mala. Wanni itti sumayyootaa fi bilaalota jechuun kun itti moggaafamu hawaasni keenya parsantii 80% ol namni miidiyaa kana dhiiga itti gumaacha yoo jenne hin hanqatu jechuudha. Dhiiga isaanii itti xuruursanii waan qaban guutuu itti dadhawataniitti miidiyaa kana akka sagalee ummata musliimaa akka ta'u godhan. Awwalan miidiyaa islaamaa kan afaan oromooti TVdhaan gabbahee jechuudha. Isaan kun akkuma rasuulli sallallahu alaihi wasallam jaan sadaqaa jaariyaa tangartee gaa eega abbaan sadaqaa sanii du'ellee ajriin isiidhaa akhiratti dhayxuu sanirraa tokko jechuun miidiyaan kun namoonni amma miidiyaa kana awwala bu'uursa isaatirraa jalqabee hanga guyyaa irratti miidiyaa kana kunuunsaa as ga'an yoo du'anillee ajriin isaanii waan miidiyaan kun jiruun waan ummanni miidiyaa kanarraa fayyadamaa ta'uun itti fufa jechuudha. Waan achitti dhaabbatu miti. Rabbi biratti waan guddaa dalagatanii ol kaayatan. Akkasuma immoo wanni baay'ee beekan ummata beekaadha. Hawaasni sumayyootaa fi bilaalota nama dhugumatti rabbiin filatee qofaatu miidiyaa kana sumayyootaa fi bilaalota jechuun gurmaa'ee barumsa barataa kuulii ambaa godhachaa kan dhiiraa kan dubaraatis bakka jiranitti fi haala rakkisaa adda addaa keessatti garuu waan qaban osoo guyyaa tokko waan akkanaatiin boruufachii haadha yaa'anii miidiyaa kanarraa hin qusatin miidiyaa kana guyyaa duraa bu'uursanii bu'uursuurra dabranii waliin dorgomanii miidiyaa kana akka gartee gaa nama caalbaasii godhanii miidiyaa kana kunuunsaa asiin gahan jechuudha. Namoota seenaan isaanii osoo gartee gaa galmaa'e osoo amma gaa miidiyaa gubbaa jirraaf malee maqaan isaanii yoo dhaawamee illee nama saalfachiifne namoota waan qaban guutuu irraa bahantu miidiyaa kana deeggaraa as gahe jechuudha ijoollee shamarranii akkasuma dargaggootaas. Kanaaf namni ammoo akkuma rasuulli sallallahu alaihi wasallam jaan la yushbi'u al-mu'minu min al-khayr hatta yakuna muntahahu al-jannah. Namni islaamaa tokko waan khayriidhaa hin quufu hanga jannata seenee keessatti of argutti jaan. Kana jechuun maali hawaasni sumayyootaa fi bilaalota waan gaarii tokko ummataaf qopheessanii fidanii kaayanii jiran. Ofillee hanga guyyaa irraallee jalaan galle ammoo kunuunsa isaa keessatti akkasumatti guyyaa adda isaanii ta'anis itti ta'abanii guyyaa ammoo gargaarsa gara biraarraa argatanillee akkasumatti itti cabanii itti kufanii miidiyaa kana kunuunsaa turan. Ammallee hadiisa rasuulaa kana laallatanii akka haga seentanii jannata keessatti of argitanitti galata waan dalaydanii hamma argattanitti of boodan deebiinaa gara fuulduraatitti khayriin lakkuma gartee dalaydaniin karaa isinii saaqaa akka deemtu jabaadhaa jennaani cimanii akka itti fufan asumaan ergaa rasuulli sallallahu alaihi wasallam isaanii dhaame kana dhaamnaafi akkasuma immoo miidiyaan kun eegasii booda hawaasa guddaa fayyaduu jira. Hawaasa kana yeroo fayyadu miidiyaan kun miidiyaa mootummaan gargaarsa godhuufi miti. Miidiyaa hawuu dhaabbanni kaampaaniin tokko gargaaruu miti. Miidiyaa anaaf si nu hunda waliin qabu. Miidiyaa kana eega inni saatalaayitiitti ol bahee yookaan gartee akka bishaanitti maallaqa dhuguu jalqabe kana hal osoo naafi ati duniyaarra jirru osoo fayyaa qabnu osoo maatii ilmaan keenyatti hin dabarsine miidiyaa kana laaffifnee laallee deebinee osoo naafi ati duniyaarra jirru inni kun sagalee ummata muslimaa osoo ta'ee jiru afaan ni qabata hin qabatu jennee if gaafannee murteessinee cimnee itti deemnee gara fuulduraatti miidiyaa kana kulli waan qabnuutiin jechuudha hanga lubbuu teenyaatitti miidiyaa kanaas ta'ee miidiyoota islaamaa kan jiran kamuu akka Hamilton TV akka TV islaamaa miidiyaawwan biraa hundaafuu nuutu kanaatu jira jennee jabaannee gara fuulduraatti miidiyaa kana cimsuu qabna. Miidiyaa kana hogga cimsinu ammoo maallaqa qofaan gargaaruu miti yaada qofaan gargaaruu miti bu'aa irraa buufachuu.
miidiyaa kana bu'aarraa buufachuu yeroo kenninee fi ergaa isarraa tamsaa'amtu kana yoo ammaatii qabaadhee maatiin mana jiraatan TV Nurul Hudaadha yookiin Hamilton TV yookaan TV Islaamaa akka banatanii waan achirraa dabru san akka hordofanii bu'aarraa buufatan godhuun danda'uun qabaa jechuudha. Hundi keenya miseensi namni miseensa Islaamaa ta'e hundi. Gaafa kana hatta nama Islaaman ta'iniif dhaabne miidiyaa kanatti erguu danda'uu qabna. Maaliif waan isaan fayyadee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala achirra fidee sababa saniitiin gara Islaamummaatti isaan fiduutu mala. Kanaaf miidiyaa kana waa hedduudha wanni gargaaruun wanni bira dhaabbannuun jira jechuu fedheeti. Masha Allah jazakumullahu khairan yaada bal'aa nu baaftanii maal gochuu akka qabnuu fi inumaahu gochuu irra